Kuma edda Maal qopheessisan keekii nu garsiisime. Mama isi wallahi wadan mutu nu arse. Dede isa danatti. Wallahi edda ana kan kain beku. Amileen kiyyaa ca'u bakka keessan wallahi. Sorry. Garuu keekii hin qophoofne. Isaan gaafatinaa yoo na gaafatan qalbii na cabaa dhiisaa isa idaa irraanfadhaa. Suma dhuguma. Ta'ut ginnu garaa fayyaa namni hin bahu namarraa illee ina baaru ta'anii narraa bahi jedhanii abaarsa kaatti godhuwe. Ay abbaa sama. Jamu Gadeen isin nyaatti abbaa sama. Jirta Asliyee? Hayyaa. Fayya warra soddaataaf siistaamii kaleessa argee bara anuu sababa kee dhaqee bara. Garaana nyaate kun amma jaartiin mana ariitee ala jira amma mooyamte jettee. Awwale maal jedhe. Ocoo isinii qopheesse moo warqee maal isinii qopheesse nuun jedhanii osoo keekii nuu muran jennee eegnu moo'atamanii isaanii dhageenne bakka qalbiin nu jabee Aba edaa otuu mo'adhe. Wallahi waan dinqii argitu. Hundinuu akkasumatti hafe. hin abaaranii barmuudatti mul'atu godhanii. Akkamuma jedhamee moo Awwale afachuun an dhufa. Mucattii bar afaan Oromootiin arrabsaniit afaan Amaaraatiin hiji bakka jedhaniin. Rabbisi haa dabarsu daaraa ta'i bakkeen ati itti galte sun ibiddaa ta'u. Maal hojjanna? An keessa isi abaaraan jiru jool. Warra taphachuudha jedhee na waame maqaa dha'uu dhiiseetu manni isitti qajeelcha. Haadii jala sanaanis itti ba'e. Wallaahi. Abbaa sama. Akka waadanaa galameeni miliyoona 2-3 ta'a jedhee tanni yaadde. Egaa jarri ollaa hin amne gabaa qulqulluu walitti qabee fidee. Qochoon akkamitti tolfamee raafuun qophaa'ee bunni dhaabatee. Achumaan lubbuun nufi asitti na dhaabate kabuna maaliif dhaabatee miti. Leenci niyyuu qooyin niyyuu jedhanii gargaraas nyaatanii. Ergasii ijoollee adurreen mana keessa fiddee marrattullee eda calluma jette. Giiftii naa kenname keessaa giiftii sagalee qabullee hin jiru. Isuma dhuguma rabbii. Eeshi. Wallaahi sagaleedhuma wayiillee. Jirallee wannoon jira miti maalinni. Qurxummiin jira. Aasaan maalin? Qurxummii ashashashasha jedha akka shandaa bokka. Eeshi. Isa inni jira. Woma imimsun dhabee adurreen illee hin didde. Dhiisaa ijoollee dhaguun isaalee. Doktor isaan waa marrachiisaa jedhanii nu dididii keessa bar nama dhaga'uu dhabe malee. Yoo isaan bar waa mana keessa fiisaa jedhe Muhammad Aljaziiraan maal akka ta'e hin beeku waa mana keessa ari'aa ture. Maammeen naa wajjiniin joon jedhe. Amma deebi'ee immoo giseen ani waa marrachiisaa ijoollee wamti marratu hin jiru waan jedhe jennaan. Badinuun koo ofumaa marratte wallahi mana keessa. Waan qabdu giiftii keessaan qabdu. Achuma mana keessaa marratte amma deebi'ee kolfina qabdu. Isa edaa booddee eegan naqee ciise. Yaa Rabbi xaphicha kana manaamii godhotu manaamii ta'ee jedhe. Ta'uu dide. Tu manaamii ta'e mola munuman taphadhu giseen inni rafiitiidhaa dammaqe baga manaamaa muhamuu koo argee malee. Antaba keessan saatii eegeenni iyyii beektu ani immootu fedhee waa guddaa irratti hirmaasa jedhee yeroo sana saatii sana yeroo hunda hojiin hojjedhan hojii adda kuteen saatii sana hojii akkamii keessa adda kutee dhufe bara hanga bakka Gabaatu dhufee. gabaasuu dhufe waraabuu dhufeen salphadhe bar. Ijoolleen arrabichuma murattee waraabbattee kunoo ijoolleen feesbuukiin Saadam argine tapha keessaan saadamtu jiraatu dhabe. Baga jiraatu dhabe saadam.